Qonnaan bultoonni godina Wallaggaa Lixaa naannolee Kaabaa fi godina Iluu Baabur ganda dhahee Doobbii fi Algeessaachi rakkoo daandiif riqichaa qaban gurmaanii hiikuudhaaf waliin hojjechaa akka jiran dubbatani. Gabaasa dabalataatiif xababuu qabata. Qonnaan bultoonni godina Wallaggaa Lixaa naannolee Kaabaa ganda dhahee Doobbii fi Doobbachee akkasumas uummanni godina Iluu Baabur aanaa Algeessaachi ganda aga Yobogos keessa jiraatan daandii mijataa waan hin qabneef miillaan lafa kiiloomeetira dheeraa sa'aatii 3 hanga 5 fi isaa olii deemuun tajaajila hawaasummaa garaagaraa argachuuf dirqamneerraa jiran namoota dhukkubsatanii fi deessus akkuma kanaan duraa baannee mana yaalaa ga'aa jirra jiran rakkoo qabnu kana bulchiinsa aanichaa gaafachaa turus furmaata waan dhabneef bara kana immoo baajeta hin qabnu waan nuun jedhaniif eeggattummaa isaanii dhiifnee waluma keenyaan mari'annee fala kaa'achuun ogeessaan deeggaramnee hojjechaa jirra jiran. Aanaan baajata waan isin ilaannu hin qabnu ogeessa keenya deeggarsa isin ilaanna nuun jennaanii ofuma keenya of dandeenye ogeessi nu bira dhaabatanii jennaanii daandii baafachaa jirra Algeessaachi wajjin kan wal quunnamu daandii baafachaa jirra. Hojii kana jalqabuun keenya naannoo ji'a tokkoffaa. Naannoo isaan jiraatanis bishaan gurguddaan waan marfamanii jiraniif wayita gannaa bakkaa bakkatti socho'uuf illee nu danqee jira jiran riqicha dheerina qabus ijaarsa isaa waliin hojjechaa turuun amma xumuratanii tajaajilaaf oolfataniiru. Gurmaa'inni waan guddaa qaba amma fakkeenyaaf uummati wal gummeesse waan gurguddaa hojjeta. Fakkeenyaaf aanaan hin danda'u nooraa kanasa jenne dhuguma hin danda'u uummatamni kun immoo itti ba'ee uummatni hojii kana irratti qaniidhaan ba'u nama 680 guyyaa guyyaadhaan kan itti ba'u namni kun utuu irraan kutiin humna guddaa kiiloomeetira amma kan iddoo kanaan ga'e. Nooraayyuu immoo walitti finnee birrii qabeenyaa walitti finnee birrii 200,000 kan ta'u karoorfannee. Hamma 100,000 birrii kana walitti buufnee amma nooraan sun gara xumurarraa ga'uu ga'eera. Iluu Baabur kun aanaan sun hundi isaanii wal ga'anii bunaan iyyuu nutti birmatanii dubartoonni isaanii abbootiin manaa isaanii jaarsi dargaggeessi dhufanii nu wajjiniin hojjechaa jiru isaanii wajjiniin wal quunnamne. Qonnaan bultoota godinaalee lamaan kun hojii ijaarsa daandii fi riqicha kana irratti ji'a tokkoof fedhii fi kaka'umsa waliif uumuun hojjechaa akka turan OBN itti himaniiru. Hanga ammaattis daandii kiiloomeetira 36 riqicha guddaa tokkoo fi giddu galeessaa 2 hojjetataniiru. Kanaafis dhiyeessii meeshaalee fi humna namaa birrii miiliyoona 2,700,000 yoo ta'u maallaqa callaa 5,000 ammoo walitti buufachuun hojjetataniiru jedhan bulchaa naanichaa obbo Darajjee Abarraa fuulduratti hirmaannaa hawaasichaa cimsuun rakkoo jiru furuuf qaama dhimmi ilaallatu waliin mari'annee karoorsuuf ni hojjenna jedhan. Dhimma kanneen amma danda'amaa ta'etti ammas daandii kana lolaallee irraa humna namaatiin irraa ittisuudhaan qaama mootummaas gaafachaa deema. Bara dhufummoo yoo haalli baajata kan nuus irratu ta'e. Daandiima isaallee lolaa daandii irraa kunnee uummanni kun fayyadamaa ambulaansii akka inni ta'u taasifnaa dhama. Gabaasa qindaa'eef xibabuu qaabataa Wallaggaa Lixaa Gimbii.